Bara barrisaame muqammuu ciisoo fi miilan mataa ofe nageenya ifatee tiruu wal jifate sobatuu foon ta'e qaametti boosa'e samiitu kalaa'e nagaatu alaa'e bara barrisaame garbuun haamtuu haame mee waliin ilaalla har'aa fi kaleessa walitti madaalla bara halangee fi eboon mana galan odaa jala taa'aa hayyuun falafalan bara daaleef daamaan gaara namaan ba'an shawaarraa duulanii adawaatti da'an bara doombir humna misaa'ilaa ta'e helikooftariituu samiirraa boba'e bara siinqeef baarraan murtii keessa jiran afoolaaf makmaksaan seenaa walii hiran isa kanaa mar'a kan xiqqaa fi guddaan kaaseetiin dubbatu kan nu jalaa maqee bulluqqoo uffatu armeesitti boonna iyyinee ilmaan kee garaan jabaatinii nuuf arjoome waan kee kunoo ni agartaa wanta nuti taane erga dukkanarraa gara ifaa baane walunkuruu qabne ka walii hin naane ofumaa qoqqobbii ofirratti baafnee bara wal sodaannee ofitti azaafne tiruu dhabnee booyuun amantii wal fooyuun kutaadhaan wal jibbuun gorsee nu dadhabe hayyuun kumni dhibbu diinni shira xaxa numa keessa taa'ee numaan nu falata alagaa badhaasaa garaa nu jabaattee ofirraa nu kaasa kuduraa fi furraan kee albuudaaf midhaan kee akka mataa luuccaa kan sirraa lalisee jireenya bal'isee badhaan orma sooru ilmaan keef hin ta'u furmaata dhabanii dachee irra jooru kanaaf gaafiin qaba yoo deebiin jiraate yoo furmaanni wahii kan argamu taate ni argina kunoo ormi wal guddisa namni keessa qaalee maaliif wal kuffisa nu himoo simatuu garaa nu jabaate kan dhaammannoon nuu hoogoo banaa fagaate hin dhiphanne beekna bal'aadha dirri kee gannaa bonan gogduu jiidhaadha irri kee sirni ilmaan keetii kan waaqarraa dhufe gadi dhaabbii dhabee maaliif jalaa kufe waraanan bobbaafne dirqiin nama yaafne osoo seera qabu sadarkaan gulantaa hunduu hojii qabu kan namni ajjeefame dirreetti hin gatamne ka mirgi daa'imaaf dubartiin sarbamne ka diqqaa fi guddaan naamusa horatu falaasama isaa hayyoota qoratu maaf jalaa maqsitee ilmaan kan kee madaa hodhaa baqaqsite anoo baay'een shakkimu nuti oromoonni ilmaanuma teetii deebiin taanaan eetii kan sirraa qotatee kan sirraa horatee akka fedha isaatti sirra jiraataaru orma malee meetii yoo deebiin gaafichaa ammoo ta'e lakkii ka'ii nu galchi abbaa qabduuf shakkii dhaga'ii achi nu duraa rakkanne sababa kan keenna rakkoo hin rakkisin ka'iitii nu galchi simaan jedhaa jirraa dhagahii yaadachi jechoonni siin jedhe dhugaa si fakkaatus ragaatu jira kaa'atee nutti kaatus siidaan goota meeqaa kan sirra dhaabame injigu dhagaadha sun hin ta'u jennaan atilleen nu beekta nutilleen si beekna maqaa nu ragaadha kanaafuu haadha koo mirga nu sarbinii ga'ee nu hammadhu nu hin daddarbinii sarbamuun ifaadha waan ijji agartu ni beektan ni beeka dirri kan kee martu hamileen nu cabee barnootaaf beekumsa ormi afaan nu qabee aadaaf maqaa dhuunfaa nurraa jijjiiranii yiguubaz alaqa nuun jedhaa turanii aadaa keenya cabsaa jibbiinsaan arrabsaa wiirtuu gadaa irratti mana amantii ijaaraa eenyummaa Oromoo itaasisan daara
Fincilli hin dhaabbanne gadaan hundeeffamee, madda walaabuutti seerri sileeffamee, bulchiinsi gadaadhaa bakkatti deeffame. Akka gaafa sanii qabsoon hin dhaabbanne, farda qabsaayotaa dabareen hin yaabbanne. Artistiitu ka'ee uummata kakaase, hojii gantuu laalee sirba itti baase. Sobnee sirbinaa keessi keenya madaa. Ijjiin maali mormaarra gadaa. Sobnee sirbinaa keessi keenya madaa. Ijjiin maali mormaarra gadaa. Hamilee godhatee qeerrootu shokoyse, kilaashiin waxalee shimalaan bokoyse. Nurrumaa habu kumaatamnis du'u, hin dhageenyutuma hima baafna gumaa. Jennee itti kaanee teessoo irratti hin baane, seenaa himuun iyyuu ulfaatu hin goone. Dhiirti boombii harkaan qabdee ittiin dhoone, maaliif dagannaree bakka irraa kaane? Kan namni hin taane hunda walii taane, har'amaaf wal cirra iddoowwan kumatti, maaluma himuu fi boru waaqumatti. Inni kun mul'ate, ani sabboonaadha, gosa xiyya feenaan sabboo fi goonaadha. Kanaaf na deeggaraa, maqaa kootiin sirbaa lallabaa zeekkaraa. Nuti abaawoodha, ilmaan Oromoota, ajjeefnee mooyanna lafeen teenna goota. Hin amaninaanii jarri ni fakkeessu, nuti warra diina qawween barbadeessu. Eenyummaa Oromoo bakka kuftee kaafnee, nuti isin bulchaa gumaa keessan baafnee. Nuti kaafaa'oodha, ilmaan abbaa gadaa, isa jaarraa hedduu wal'aanuu fi madaa. Gadaadhaan bulchinee Itoophiyaa jaarra, beekumsaan mul'annee dimokiraasiin waarra. Dimokiraasiin bullaa wal eeggannee tara, nu bira dhaabbadhaa yaadaan nu deeggara. Nuti badhaadhinna, teknoolojii misoomaa isiniif hinna. Finfinneetti biiroo hayyootaa ijaarra, Oromoo guddisuuf harkan guyyaa xaarra. Kanaafuyyuu karaa kan keenya qabadhaa, guddina biyyattii nu hin dhaqqabadhaa. Kanaaf nu hayyoota jedhee yoo of dhaatu dhaabni Oromoota. Ani rakkadheera, meekamaa deeggaru hundaa jaaladheera. Yoom maal godhe baha gadadoota narraa, tulluu rakkoo tana eenyu diiganarraa. Osoo afaan tokkoon paartiiwwan dhibbaanuu, jedhee na gaafate nuti isiniin taanu. Silaa maaltu bada? Miirri yoom rakkate? Deebii deebiseera qaata obbaafate. Jedhaara hiyyeessi, dhaabbilee Oromoo tokkoomi dhaabbata tokkicha hundeessi. Dubbitu naan maqee xiqqoo naan fagaate, waa'ee kan keenyatu naan garaana nyaate. Koottaa xiqqaa guddaan keenya haa warwaannu, dubbii waarii badde waaree haa barbaannu. Yaa Waaqa siin malee hundumtuu hin taane, dulloomee aangorraa kasooraman baane. Jiraa jiraachisaa yoo maraa jiraatu, mee wal nuu taasisi ummata wal nyaatu. Yaa ka qeeqamsaa fi dheekkamsa hin qabne, laga cuqqaallaatti cuqqaalamne cabne. Qilleensi diigamaaf mana keenya seene, furmaanni si bira nutoo sitti deenne. Furmaanni si bira nutoo sitti deenne. Galatooma, horaa bulaa. Maraaf Jeelaan irra.